Kurna kanaa sadarkaa inni qabuu fi maal isa keessatti hojjetuu akka qabnu isin yaadachiisa. Wanni kuni waan yeroo hedduu namni dhaga'u, karaa adda addaatillee numa dhagayanii, yeroo ammallee himamaatuma jiru. Haa tahu, waa xiqqo akka namaaf yaadannoo tahuuf. Wadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin, akkuma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yaadachiisatti nu ajaje, waa xiqqo keessa babayee isin yaadachiisa jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa zamanarraahis waan fedhe file, gadaa yoo'aa'u guyyaalee filatamtuu yoo'aa'u baatii filatamtuu taasise. Bakkallee bakka filatamtuu taasise. Makkaa fi Madiinaa fi Beeytal Maqdisii fi bakka hedduu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka filatamtuu je'ee bakka tana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa file. Namarralleedha. Namarralleedha namoota file, anbiyoota file. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Ilma namarraa anbiyoota file, mu'mintootallee darajaa walii ol kenneefi. Tilka ar-rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'din, unzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'din, walal-aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilaa. Filmaata isa biraa tahe Rabbiin file. Zamana Rabbiin file keeysaayi kurni Zulhijjaa kun jechuudha. Maaliif Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaalee akkanaa, guyyaa filatamaa, guyyaa ufii jaalate, guyyaa isa keessa ibaadaalleen dachaa namaa taatu, guyyaa gabrichi galmeen kheyrii isaa ol kaatu, wanni inni carraaqqate dachaa isaa taatu, waan jiruu umrii teenya tana keessatti hanqisaa dhufne guyyaalee kana keessatti akka Rabbi nuu guutuuf, waan subhaan nuti gartee hujiilee keessatti silaa godhuu qabnu ta irraa hanqanne guyyaalee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa filate kana keessatti waan san dhaqqabatuu akka dandeenyuuf, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa garii fi yeroo garii fi baatii garii fi kana keessa darajaa isaa kaaye jechuudha. Arjummaa Rabbiin gabroottansa irratti oolerraa yeroo kheyrin itti oomishamtu Rabbiin gabrootaaf godhe jechuudha. Yeroo isii keessa gabroonni kheyrii, dalagaa bareedduu heddummeeffatan, waan gama Rabbii isaan dhiheessu irratti yeroo isaan wal dorgoman Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabrootaaf taasise jechuudha. Kuni tola gabroota irratti Rabbiin oole jechuudha. Izan yeroo tana eeganii itti fayyadatuun barbaachisaa waan taheef yaadachiisni kunilleen dhufe jechuudha. Nama milkaawaa jechuun nama waan Rabbiin godhe beekee, kabajaa Rabbiin guyyaalee keessa kaaye beekee, yoo'aa'u kheyrii adda addaa ta Rabbiin baatii fi guyyaalee adda addaa keessatti godhe beekee waan san saammatee bu'arra oolfate. Bilaashumatti akka wanni sun dhuftee irra dabartu bilaashumatti kan dabarsin yoo'aa'u isaaniiwuun hubatin jechuudha. Maaltu jira, eessa jirra, maal keessa jirrallee isaan hubatin bilaashitti yeroon sun isarraa dabrurra, yoo'aa'u oduma beekuu gatii itti kennuu dhabee, gatii itti godhuu dhabee yeroon sun bilaashitti isa dabrurra, irra milkaawan namaa nama yeroo sanis beekee, waan achi keessa jirus beekee bu'aa irraa buufatee yeroo san saammate ja'aniini. Yeroo darajaa qabdu, oomisha babbareedaa ibaadaadhaa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu taasiserraahi kurni Zulhijjaa kun jechuudha. Kurni Zulhijjaa kun, baatii Zulhijjaadhaa ta amma dhaabbattu tana, guyyaan 10 jechuudha. Taa guyyaa tokkorraa kaafnee ilaa guyyaa 10, guyyaan kun guyyaa guyyaalee Nabilleen sallallahu alaihi wasallam ragaa baheef, Rabbilleen subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti ragaa baheef jechuudha. Nabi sallallahu alaihi wasallam irra caalaa guyyaalee Rabbiin duniyaa tanarratti godheeti je'ee ragaa baheef Rabbiin Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kanaan kakate, guyyaa 10 kanaan kakate. Rabbiin hogga waan takkaan kakatu, hoggaa makhluuqa waan ufii uume kana keessaa waan tokkoon wayta kakatu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa fi yoo'u ulfina bakka san jirtu, kheyrii guddoo bakka san jirtu nu garsiisuuf. Waan guyyaa kana keessa jirutti akka nuti xiyyeeffannaa kenninuuf Rabbiin guddaan waan kanaan kakata jechuudha. Ulfina bakka kana jiru nu garsiisuudhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kuni wanni inni gabricharraa wanni fedhamu yeroo akkanaa kana, guyyaalee akkanaa kana keessa wayta jiru, wanni gabricharraa eegamu an yajtahida fiiha, guyyaa kana keessatti akka gaaritti gabrichi jajjabaatuu qaba. Dalagaa babbareedduu heddummeessuu qaba guyyaa kana keessa. Hujii bareedduu jechuudha. Hujii bareedduu jennu waan bal'aadha. Taakka lama osoo hin jenne bal'ifneetuma laallee, waan hujii gaarii Rabbiin keenya jaalatu subhaanahu wa ta'aalaa guyyaalee kana keessa gabrichi heddummeessuudha qaba. Wa an yuhsina istiqbaalahaa wa ightinaamahaa, simannaa guyyaa 10 kanaa bareechinee, simannaa isaa bareechinee, waan isa keessa jirurraa bu'aa buufatuu akka bareechinu gabricharraa barbaadama jechuudha. Barruulee gabaabduu amma as deemtu tana keessatti darajaa, sadarkaa, kurni Zulhijjaa kun qabu, hujii bareedduu isa keessatti hojjatuun hammam takka bareedduu akka taatellee barruu as deemtu tana keessatti laalla yoo Rabbiin fedhe. Mee dura, bi'ayyi shay'in nastaqbilu ashra Zilhijjaa, guyyaa kabajamaa kana, guyyaa ulfaataa kana maalin simanna, akkamitti simanna waan jiru. Asi amma dubbii jabduun jechuudha. Dubbiin asirraa laalamti jechuudha. Darajaa duratti waa hedduudhan simatama, gabaabsinee waan muraasa laalla. Darajaa duratti at-tawbatu saadiqa, tawbaa bareedduudhani gama Rabbii keenyaa hamturraa deebinee, hujiilee fokkattuu fi gocha fokkatarraa deebinee, yaada fokkataa, ilaalcha hamaa amantiidhaaf qabnu, ilaalcha hamaa namaaf qabnu, ilaalcha hamaa maatiif qabnu, ilaalcha hamaa hawaasaaf qabnurraa deebinee gama ilaalcha bareedaa, hujii fokkattuu hojjataa jirrurraa deebinee gama hujii bareedduudhaa, jechoota fofokkataa fayyadamnurraa gama jechoota babbareedaa deebi'uu. Tawbaa jechuun ma'anaan isaa kana. Arrujuu'u min alhaalati almadhmuuma ila alhaalati almahmuuda. Gabaabdumatti tawbaa jechuun haala fokkatarraa gama haala bareedaadhaa deebi'uutu tawbaa jedhama. Yeroo kurna Zulhijjaa kana simannu, guyyaan kun guyyaa jabaadha. Guyyaan kuni akka gaaritti wanni beekuu qabdan Ramadaanaa gadii miti duuba. Qophii Ramadaanaa qophooynu gadii miti. Kurna Ramadaanaatu irra caala moo kurna Zulhijjaatu irra caala jechuu walitti laalan ulamaa'iin hoggaa hadiisa kana laalan, sa dhiiroo kurna Ramadaanaa ka boodaa santu irra caala moo kurna Zulhijjaadhaa ka gama duraa kanaatu irra caala ja'anii hamma wal dorgomsiisan takkatti dubbiin tun jabduudha. Ibnu Teeymiyaan akki jedhe rahimahullaahu ta'aalaa, akka guyyatti yoo laalle guyyaa kurna Zulhijjaa kanaatu irra caalaa jedhe, waan ummanni gama gama laale san walitti fiduudhaaf. Akka guyyatti yoo fudhanne guyyaa kurna Zulhijjaa kanaatu guyyaalee kurna Ramadaanaa ka boodaa sanirra caala. Akka halkanitti yoo laalle immoo halkan kurna boodaatu halkan kurna Zulhijjaa gama duraa kanarra caalaa jee Ibnu Teeymiyaan rahimahullah. Izan akkuma Ramadaana bifa bareedduun simatuudhaaf tattaaffii goonu san, kurna kana bifa bareedduun simatuu akka tattaaffii goonu. Wanni dura buunee guyyaa tokko ka hafe waan kana waraabuuf akka namni wanni kun isa hin dabarreefi jechuudha. Akka wanni kun nama hin dabarre, akka namni hin sheenoyne dura bu'ee yaadachiisuu jechuudha. Darajaa duratti akka itti simannu tawbaa bareedduun simanna. Nutii haala fokkataa keessa jiru. Nutii akka agara hin qabne waan kana simachuun bu'aa dhabuutu mala jechuudha. Namuma huccuu haarawa bitatee odoo qaama isaan dhiqatin, osoon tolfatin huccuu haarawa bite san uffate jechuudha. Osoon qulqullaawin jechuudha. Ka qaamni isaa wasakha qabu, wasakha guyyaa meeqaa, xurii guyyaa meeqaa qabu odoon dhiqatin huccuu haarawa bitee uffate. Sa'aa takka osoo hin geenye huccuun sun xurooyti jechuudha. Guyyaalee bareedaa haarawa kana simatuudhaf nutii dilirraa qulqullii akka simannu, fa'ala al-muslimi an yastaqbila mawaasima ax-xaa'aati 'aammatan, yeroo oomisha kheyriidhaa nama muslima irratti wanni jiru yeroo kheyriin keeysa oomishamtu, yeroo kheyriin isii keeysa walitti sassaabamtu tana akkuma walii galatti simatuu qabna, wal-'azmi. Mawaasima tawba, mawaasima xaa'aati bitawbati saadiqa, guyyaa 10 kanallee dabalatee, kana malellee akka Ramadaanallee, yeruma birollee guyyaa kheyriidhaa, guyyaalee milkiidhaa, guyyaa isa keessa oomishni kheyrii jiru, tawbaa qulqulluudhaan, tawbaa bareedduun, tawbaa dhugaatiin guyyaa kana simatuudha qabna. Murannoo jabduu gama Rabbii keenyaa deebi'uutiin, murannoo jabduu dilirraa buqqaanee, waan hojjataa jirru san dhiifnee, maalifin dalage jechuu sheenoynee, fuula dura waan akkanatti hin deebi'u jechuu murtii lafa kaayannee, murannoo tanaan gama Rabbii deebi'uu nu feesisa. Maalif? Fafi tawbati falaahun lil abdi. Maalif akkana jedhama? Gama Rabbii deebi'uun, tawbatee gama Rabbii isaa deebi'uun, waan hamturraa gama Rabbii deebi'uun keessa milkii gabrichaatu jira. Bakki itti irraa milkooynu asi jechuudha. Yeroo garii milkii barbaada olii gad xaarra. Hin xaarin gara dheeraa. Milkii bakki itti irraa milkooytu tawbaa bareedduu gama Rabbii keetii deebinaan milkooyte jechuudha. Rabbiin keenya maal ja'a subhaanahu wa ta'aalaa? Watuubuu ilallaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun. Rabbiin Qur'aanatti akkana jedha. Mu'mintoota, gama kiyya deebi'aa. Gama kiyya tawbadhaa. Hamturraa gama kiyya deebi'aa akka milkooytaniifi nuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Tawban hulaa milkiiti. Tawban sababaa milkiiti. Tawban karaa milkiiti. Kanaafuu wayta kurna kana simannu nutii towbatee badiirraa buqqa'ee niyyaa bareedduudhaan gama Rabbii keenyaa nutii deebine kurna Zulhijjaa kana simanna. Lammaffaan Al-azmul jaaddu alaa ightinaami haadhihil ayyaam. Akki itti simannu murannoo jabduu guyyaa kana saammatuu jechuudha. Kanarra muratuu nu feesisa. Guyyaa kudhani guyyaan kuni. Guyyaa 10 kana keessa waan jiru gad deemnee laalla jechuudha. Waan namni umrii isatti itti milkaa'uu hin dandeenye guyyaa hanga kana keessatti namni milkaa'uu danda'a jechuudha. Maal nu feesisa? Murannoo jabduu nutii hujii hojjatuu fiigu, nutii biizii adda addaa keessa jiru guyyaan kun nutti dhufa jechuudha. Guyyaan kuni nutii takkaa'uu namoota garii isaa rakkoo keessa jiru, namoota garii isaa nama dhukkubsachiisu, namoota garii isaa rakkoo adda addaa keessa jiru, namoonni gariin isaa hujiidhaan biizii tahe, Izaan isaa yoo'aa'u imala jiru, hojiidhaaf bobba'ee jiru guyyaan kun dhufa jechuudha. Guyyaa kanarraa bu'aa buufachuudhaaf murannoo jabaa feesisa. Murannoo jabduu muratuu qabna lammaffaan kana. فينبغي على المسلم أن يحرص حرصا شديدا على عمارة هذه الأيام بالأعمال والأقوال الصالحة. Wanni gabricharraa eegamu akka gaariitti muratuu barbaachisa. Guyyaa kana saammatuu qaba. Akka gaariitti bololee irratti akka nama waan takka saammatuu jechuudha. Akka nama waan tokko keessa duraa dhumuu deemu saamuu. Akkasitti guyyaa kana saammatee hujiilee babbareeddu fi jechoota babbareedaa, jechoota babbareedaa fi zikrii Rabbii jechuudha beeki. Kalimaan babbareedduu jechuun zikrii Rabbii jechuudha. Hujiilee babbareedduun hujii Rabbiin jaalatu jechuudha. Hujii babbareedduudhaan guyyaa kana saammatu qaba. Namni waan takkarra murate Rabbiin isa gargaara jedhan duuba. Abadan Rabbi si milkeessa. Man azama alaa shay'in a'aanahu Allaahu alayhi wa hayya'a lahu al-asbaab allatii tu'iinuhu alaa ikmaali al-amal. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa murannoo gabricharraa arge hujii san Rabbi isaa laaffisa. Karaa hujii san hojjatuun isaa laaffisa. Akka hujii san eegalee xumuru Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isaa laaffisa. Nama Rabbiin dhugaa irraa beekhe Rabbiin isa dhugo'oomsa jedhan duuba. Yoo dhugaa sirraa beekhe, niyyaa teetirraa dhugaa mul'iftee dhuguma san sirraa arge Rabbiin isaatu sii laaffisaa ja'an duuba. Yaquulu Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaaha lama'al muhsiniin. Rabbiin akkana jedha subhaanahu wa ta'aalaa warra karaa keenya keessa tattaaffii godhe, waan tokko milkaa'uuf tattaaffate, kheyrii takka galmeessuudhaaf tattaaffate, yeroo takka saammachuudhaaf tattaaffate karaa milkirran isa kaaya. Karaa keenya ka milkiidha, karaa hoffoliinsaa, karaa najaa bahiinsaa, karaa waan barbaade ittiin argaturra isa keenya. Wa inna Allaaha la ma'al muhsiniin, Rabbiin yeruma hundaa'u warra gaarii hojjatu, warra toltuu yaadu, warra toltuu hojjatu, warra toltuu dubbatu wajji jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gargaarsi isaa akkana nuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kanaan simanna jechuu. Sadaffaan ma'asiyarraa fagaatuu. Guyyaalee kana keessaa fi guyyaa biroo keessatti illee akkuma yeruma hundaa'u ma'asiyarraa fagaatuu qabnu yeroo qaalii tana keessa. Dogoggora adda addaa yeroo qaalii tana keessa hanga feenellee yoo dadhabaa taane, hanga feenellee waan Rabbi bira jiru yoo kajeeluu dadhabanne, haga feenellee yoo fashallee, guyyaa milkii kana keessa waan fokkattuu dalaguu, guyyaa kana keessa hujii silaa badala hujii bareedduu galmee teenya keessa seensifnu hujii fokkattuu galmee teenya keessa seensisurraa fagaanne nu barbaachisa. Kamaa anna lixxaacaati asbaaban. Kamaa anna xaacaati asbaabun lilqurbi ila Allah. Akkuma kheyrii hogga dalagan gama Rabbii dhihaatan, badii hogga dalaganis rahmata Rabbirraa fagaatan jechuu duuba. Akkuma wanni gaariin gama Rabbii nama dhiheessitu, wanni hamtuun ammoo Rabbirraa nama fageessiti. Waqad yuhramu al-insaanu rahmatallah. Ilmi namaa ni hoongawa. Rahmata Rabbii bal'aa san hoongawa bisababi dhanbin yartakibuhu, dogoggoraa fi badii takka takka ta hojjatuuni silaa kheyrii Rabbi biraa argatuu qabu ilmi namaa kun hoongawaa jedhan. Yoo dhugumaan akka Rabbi dilii tee sii araaramu ka barbaaddu taate. Yoo dhugumaan akka Rabbi dilii tee sii araaramu ka barbaaddu taate. Yoo dhugumaan akka Rabbi ibiddarraa walaba si godhu, akka Rabbi ibiddarraa si bilisoomsu, akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ibiddarraa najaa si baasu ka barbaaddu yoo taate, ma'siyarraa fagaadhu. Badii keessa bu'urraa fagaadhu. Badiilee fofokkattuu adda addarraa fagaadhu, keessaawuu guyyaa muraasa, guyyaa bareedaa, guyyaa 10 kurna Zulhijjaa ka amma itti kheyrin oomishamtu kana keessa, keessaawuu yeroo tana keessa ma'siyarraa fagaadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa baatii kabajamtuu, baatii 4 baatii kabajamsuu taasise. Nabiin keenya akkana jee sallallahu alaihi wasallam, Rabbilleen Quraanatti, inna iddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fi kitaabillaahi minhaa arba'atun hurum dhaalika addiinul qayyimu falaa tadhlimuu fiihinna anfusakum. Rabbiin amata baatii 12 godhe. Baatii 12 tana keessaa baatii 4 baatii kabajamtuu godhe. Zulqi'daa, Zulhijjaa, Muharram, Rajab jedhaniin. Baatii tana keessa uf hin zallaminaa je. Lubbuu teessan hin miidhinaa, dogoggora hin dalaginaa. Baatiin tun baatii ulfaattuudha. Baatii kheyrii isii keessa dalagan. Hattaa jaahiliyyaan Islaam. Guyyaa birollee fagaatuun nurratti dirqama. Irratti kafala jechuudha. Kanaaf guyyaan kun bifa kanaan simannaa jechuudha. Darajaa amma waan sadeen kan eega jennee. Qabu laala. Darajaa duratti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kanaan kakate, guyyaa kurnaa kanaan. Wa idhaa aqsama Allaahu bishay'in, wayta Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan tokkoon kakate, wanni sun waan guddaadha, waan darajaa qabu jechuu nama agarsiisa. Idil adiimu laa yaqsimu illaa bi'adiimin. Rabbiin guddaan waan guddoon malee hin kakatu. Waan kabajaa qabuun malee hin kakatu. Guyyaan kurni kun kabajaa inni qaburraayi Rabbiin itti kakate. Maal jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Wal fajri wa layaalin ashr. Wal fajri, bariisattiin kakadha, barii bari'uuttiin kakadha, guyyaa kurna kanaanin kakadha jedhe. Guyyaan kurni kuni, guyyaan kurni Rabbiin keenya itti kakate kun kurna Zulhijjaati jedhe. Haadhaa maa aleeyhi jumhuurul mufassiriin. Warri Qur'aana fassaru irra wayyabni isaanii akkas jedhan. Wa qaala Ibnu Kathiirin fi tafsiirihi wa huwa sahiih. Ashriin Rabbiin itti kakate kun, kurni Rabbiin itti kakate kun kurna Zulhijjaati jechuu kanaatu irra sahiihaa jechuudha. Tokko kana, wanni ulfina guyyaa kanaa nu barsiisu. Rabbii keenyaatu guyyaa 10 kanaan kakate, walayaalin ashrin jedhee Rabbiin itti kakate subhaanahu wa ta'aala. Qalamaanii أنها الأيام المعلومات التي شرع فيها ذكر الله سبحانه وتعالى. Kalamaanii darajaa waan kanaatii fi ulfina isaa wanni nu garsiisu, guyyaaleen beekamtuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti isa faarsutti nu ajaje. Wadhkurullaaha fi ayyaamin ma'luumaat yoo'au wayadhkuru ismallaahi fi ayyaamin ma'luumaatin alaa maa razaqahum min bahiimatil an'aam. Kana kunoo laal. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wa Ibraahimiin, Nabi Ibraahimiin alayhi salaam, wa adhin fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijaalan wa alaa kulli daamir. Mee lallabi, oguu Ibraahim Ka'baa jaaree irraa bahe, labsa godhii labsi, hajjii labsi je'een. Asuma dhaabbadhuu hajjii labsi je'een. Yoggaa ati labsite namni bitaa fi mirga duniyaa jiru, kaabaa fi kibba jiru, ka lafa deemus lafaan, ka baharirra deemus bahariin, ka samirra deemus samiidhaan, ka yaabbatus yaabbatee, ka lafa deemus deemee gama mana kanaa dhufanii hajjuu ta'anii ati lallabii jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maaliif? Liyashhaduu manaafi'a. Bakka bu'aa isaanii qabdu akka dhufaniif, bu'aa duniyaa, bu'aa aakhiraa, bu'aa diin, bu'aa diin.